Hi, nagaan isiniifaa ta'u bakka gara nagaan Tech for Solution dhuftanii maqaan koo Senyor Qu jedhama. Kun barumsa C++ walitti fufaa kutaa 27ffaadha. Kutaa darbee keessatti karaaktariin maal akka ta'e, stringiin maal akka ta'e wajjin barannee turre. Kutaa irraa keessatti immoo akkamitti string manipulate gochuu dandeenya yookaan immoo stringii jijjiiruu dandeenya itti fayyadamuu dandeenya isa jedhu wajjin ni ilaalla jechuudha. Namoonni YouTube chaanalii kanaaf haaraatatan subscribe gochuudhaan maatii akka taatanii isin affeera. Telegram chaanaliin keenya linkiin isaa yookaan username'iin isaa description section keessatti ni argama. Isa koppii peest gootanii sarchii yoo nu gootan telegraamii irratti nu argattu isa join gochuudhaan achi keessaas fayyadamaa akka taatan isin affeera. Viidiyoo kana yoo jaallattan laayik gochuu keessan dagatiina. Namoota isaan barbaachisaniif immoo sheer gochuu keessan dagatiina. Kutaa barumsa har'aa keenya keessatti akkuma hin jedhee waa'ee string manipulation baranna. String manipulationiin waa'ee isaa haasa'uu keenyaan dura waa'ee inbuilt function kan jedhaman isinan yaadachiisa. Inbuilt functioniin functionii isin barreessitan osoo hin ta'in fakkeenyaaf yoo isin functionii barreessitan void fun functionii jedhu yoo qabaattan kana see out hello kan jedhu functionii uumachuu ni dandeessu. Functionii kana yoo itti fayyadamuu barbaaddan fun jettanii main function keessatti waamuu ni dandeessu jechuudha. Inbuilt function kan jedhaman garuu kan isin barreessitan osoo hin ta'in C++iin kan ofii isaatiin qabu jechuudha. Kan achi keessatti barreeffamanii argaman isin garuu waamuudhaan qofa kan itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Koodii isaa isin hin barreessitanii oolreedii barreeffameera kan isin gootan garuu fudhatanii itti fayyadamu jechuudha. Isaan maal jedhamu inbuilt function jedhamu. Akkuma kana string manipulationiidhaaf inbuilt functionoonni garaagaraa ni jiru. Iddoo kanatti kan barreeffamanii argaman functionoota 4 iddoo kanatti argitu strcpy, strcat, strlen, strcmp kan jedhaman 4 ni jiru, kan biroollee ni jiru. Isaan kun inbuilt functionidha string manipulationiidhaaf kan tajaajilan jechuudha. Functionoota kana fayyadamuu keessaniin dura header file'iin include gochuu qabdan jiru. Kuni maayini include c string kan jedhamu iddoo kanatti include ni gootu jechuudha. Inni kun faayiliin kun yoo include ta'uu baate functionoota kana itti fayyadamuu hin dandeessan jechuudha. Kanaafuu kan include gochuu keessan hin dagatiina. Functionii isa jalqabaatti haceenu functionii inni jalqabaa strcpy jedha. Definition isaa maal jedha? Copies string str2 into string str1 jedha. Fakkeenyaaf stringii lama yoo qabaattan str1 yoo qabaattan saayiziin isaa 30 yoo ta'e fi char str2 yoo qabaattan saayiziin isaa kunis 30 yoo ta'e fi vaaliyuuniin achi keessa qabu hello badhaasa kan jedhu yoo ta'e strcpy kan jedhu functionii kan yoo waame str1, str2 yoo jedhe kuni maal godhaa definitionii isaa irratti akkuma argitanii str2 keessa kan jiru value str2 keessa kan jiru gara str1tti koppii godha jechuudha. strcpy str1, str2 jechuun isadha jechuudha. Kana see out yoo gootan fakkeenyaaf str1 initially 0 dha. Garuu kana see out yoo gootanii fi run yoo gootan kana hello badhaasaa kan jedhu ni argitu jechuudha. Kan manni print godhe str1 dha. Value'n jalqaba garuu kan ture maal keessadha? str2 keessa ture jechuudha. Kana lamaan isaaniiyyuu yoo see out gootan see out str2 end line yoo jettan adda baafachuudhaaf iddoo kanatti str1:: iddoo kanatti jalatti immoo str2:: jettanii kan run yoo gootan lamaan isaaniiyyuu hello badhaasaa kan jedhu of keessatti ni qabatu jechuudha. Kuniif akka ta'e abdiin qaba. Yoo gaaffii qabaattan comment section keessatti na gaafachuu dandeessu jechuudha. Inni lamaffaan maayini kan jedhu kana comment out godhu hammaan balleessu. Inni lamaffaan strcat kan jedhudha. Iddoo kanatti kan argitan strcat function jedhamudha. Kun immoo definition isaa maal jedha? Concatenates string str2 onto the end of string str1 jedhechuudha. Concatenation jechuun maal jechuudha? Walitti dabaluu jechuudha yookaan walitti dahuu jettanii yaaduu ni dandeessu. Fakkeenyaaf stringii tokko hello qofa qabaate yoo ta'e string str2 immoo badhaasaa kan jedhu yoo qabaata ta'e str1 irratti str2 yoo dabaltan hello badhaasaa kan jedhu ni argattu jechuudha. Kun concatenation jedhama. Mee functionii kanatti fayyadamu strcat str1, str2
yonjade dhuma STR2 irratti STR1 dabala jechuudha. Kanan akka saman godhu STR2 keessatti badhaasaa qofa kan jedhu ajiraatu heloo badhaasaa kan jedhu kun immoo heloo kan jedhu qabaatu. Kanaafuu yeroon STRCAT STR1, STR2 godhu heloo badhaasaa kan jedhu STR1 irratti stoor ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu kan yoon C-out godhe C-out STR1 inline semicolon kanarraan godha. Akkuma argitan iddoo kanatti maal argitu heloo qofa qaba ture STR1 STR2 immoo badhaasaa qofa qaba ture C-out STR1 yeroon godhu heloo badhaasaa kan jedhu anaaf baase jechuudha. Kanaafuu erga konkaate dhuma STR1 irratti maal dabale STR2 nuuf dabalee jechuudha. Kuni concatenation jedhama jechuudha. Funkshiniin har'a kan isinitti agarsiisu inni biraa STRLEN jechuun string length jechuudha. Dheerina stringii tokkoo kan nutti mudha jechuudha. Fakkeenyaaf heloo kan jedhu kun baay'inni karaaktarii as keessa jiru meeqadha? 1, 2, 3, 4, 5 jechuudha. String length jechuun kana lakkaa'ee kan nutti himu funkshinii jechuudha. STRLEN STR1 yoon jedhe fi value kana lakkoofsaanaaf deebisaa funkshiniin kun C-out yoon jedhe isan jalqaba barreessee habaleessu comment out godhu kanarraan 5 anaaf baase jechuudha. Maaliifidha 5? H1, E2, L3, L5, 4, O5 jechuudha. Dheerinni STR1 koo kaarakterii meeqatu achi keessa jira? Kaarakterii 5 isa jedhu nutti hima jechuudha. STR2 immoo meeqadha? C-out STR2 10 jechuudha. Badhaasaa kan jedhu kaarakterii isaa yoo lakkooftan kun meeqadha? 3, 6, 9 exclamatory yookaan mallattoo raajeffannoo kan yoo dabaltan 10 kaarakterii 10 jechuudha. String manipulation functioning inni dhumaa kanarra isinitti agarsiisu strcmpdha. strcmp maayini? String compare jechuudha. Stringoota lama compare ni godha jechuudha. Fakkeenyaaf alfaabeetikaalii yeroo order godhamu akkamidha? N yoo jalqaba dhufee fi B yoo itti aansee dhufee akkasuma jedhame alfaabeetiin isaa akkuma bahamu. strcmp maal jedha? Stringoota lama compare godheet yoo wal fakkaataa ta'an lachuun isaanii 0 nuuf deebisaa lakkoofsa 0 jechuudha. Yoo STR2 akkuma iddoo kanatti barreeffamee jiru less than 0 if STR1 is less than STR2. Stringiin inni jalqabaa kun yoo STR2 irra xiqqaa ta'e yoo ta'e negatiiva deebisa jechuudha lakkoofsa negatiiva. Greater than 0 if STR1 is greater than STR2. STR1 irra guddaa greater than STR2 yoo ta'e maal nuuf deebisa jechuudha? Greater than 0 nuuf deebisa jechuudha. Lakkoofsa greater than 0 ta'e yookaan lakkoofsa positiiva ta'e nuuf deebisa jechuudha. Greater than jechuun maa jechuudha? Fakkeenyaaf lakkoofsi hundumtuu yookaan immoo kaarakteriin kamiyyuu ASCII value kan jedhu ni qabaata jechuudha. Fakkeenyaaf char CH jettanii iddoo kanatti A yoo jettan kana yoon akkasitti int jedhee CH yoon jedhee int CH inni jedhu kun ASCII value kaarakterii kananaaf deebise jechuudha. Kompiitarri keessan alfaabeetii qubee akkasittiin kan beeku ASCII value'dhaan kan representoodha. Baayinariidha. Qubeewwan kamiyyuu lakkoofsi kamiyyuu ASCII value ni qabaate jechuudha. American standard jedhamee kan gabaa jedha ASCII value kan jedhamu. Kana viidiyoo biraatti ilaaluu ni dandeenya ASCII jedhame jechuudha. Isaan kun hundi isaanii ASCII value ni qabaatu. Fakkeenyaaf A guddaan ASCII value isaa meeqadha? 65 kan raan yoo gootan iddoo kanatti 10 kan jedhu isa kana C-out waan godhee fi iddoo kanatti 65 kan jedhu ni argitu jechuudha. B immoo meeqadha? Fakkeenyaaf CH2 jedhee B capital yoon godhee kana singliidha. Int CH2 yoon jedhee cast godhee jechuudha. ASCII value isaa 66 jechuudha. Akkasuma jecha amma Z'tti yoo deeme Z'n meeqadha jechuudha? Yookaan ZA CHAR CH3 jedhee ZA guddaa ASCII value isaa meeqadha? Kana CH3 yoon jedhee 90 jechuudha.
inni dhuma qubeen inni dhuma aski valiyuun isaa meeqadha? 90 jechuudha. Garuu aski valiyuun qubee xiqqaa fi qubee guddaa garaagara. CH4 jedhee ammamoo qubee xiqqaa yoon fayyadame CHAR CH5 B small CHAR CH6 C small. Kana C out CSD yoon godhe sadan isaaniyyuu bakka tokkotti print gochuudhaaf jechuudha. CH4 CH5 and CH6. Kana end line gochuu qabna. End line. Kana raan haa goonu. Iddoo kanatti akkuma argitan qubeen xiqqaa aan 97 dha aski valiyuun isaa. Qubeen xiqqaa baan 98 dha. Qubeen xiqqaa caan immoo 99 dha. Qubeen xiqqaa zaan meeqa dha jechuudha. Haala kanaan yoo deeme CH6 kan jedhu kana ilaala. 22 dha jechuudha. Kanaafuu STRCMP kun maal isaanii compare godha yoo jettanii gaafattanii aski valiyuu isaanii ilaala jechuudha. Fakkeenyaaf stringiin tokko CHAR name kan jedhu 20 yoo ta'e saayiziin isaa fi maqaan isaa maqaan achi keessa jiru sanyii kan jedhu yoo ta'ee fi CHAR name 2 jedhee saayiziin isaa akkas badhaasaa kan jedhu yoo ta'e STRCMP functioning kun maal godhaa? Character by character compare ni godha jechuudha. Fakkeenyaaf karakteriin isa jalqabaa fi inni lammaffaa valiyuun isaanii garaagara yoo ta'e yookaan wal fakkaataa yoo hin taane kunis S small yoo ta'e wal fakkaataadha. Amma garuu wal fakkaataa miti. Kanaafuu aski valiyuu isaanii compare ni godha. S small fi B kaapitaalii keessaa valiyuu guddaa kan qabu isa kamii jedhee ni gaafata. S smallitu aski valiyuu guddaa qaba. Kanaafuu maal nuuf deebisaa? Lakkoofsa positiiva nuuf deebisa jechuudha. Akkuma iddoo kanatti barreeffame greater than 0 if str 1 is greater than str 2 jechuudha. Mee kana haa ilaallu print goone strcmp name comma name 2 value return nuuf godhu kana si awtaa goonu kun lakkoofsa positiiva print nuuf gochuu qaba jechuudha. Akkuma argitan lakkoofsa tokko nuuf deebisa jechuudha. Garuu kuni zeddo soo ta'e maqaan akkas jedhamu hin jiru garuu kan isinitti agarsiisuufidha. Kunis smallidha garuu aski valiyuu guddaa kan qabu isa kamii isa kanadha jechuudha. Isa name 2 jechuudha. Iddoo kanatti immoo maal jedha definition isaa irratti akkuma ilaalle less than 0 if str 1 is less than str 2. Kanaafuu jalqaba irratti sin zaarra xiqqaa waan ta'eef lakkoofsa negatiiva nuuf deebisaa jechuudha. Raan kun akkuma argitan negatiiva nuuf deebisaa jechuudha. Yoo wal fakkaataa ta'an immoo fakkeenyaaf kunis yoo sanyii ta'e kanarraan haa goonu 0 nuuf deebisa jechuudha. Lamaan isaaniyyuu wal fakkaataa yoo ta'an 0 nuuf deebisa jechuudha.